Assalamualaikum ya ummata muslimaa. Kan fagoo kan dhiyoo hundi ilmaan namaa. Salaamtaa koo kana meenarraa jawaaba. Sunnaan nabii keenya barakkanan turre. Duuniyaan gabaabduu lakkaa qeerroof qarree. Addunyaan gabaabduu yaa ayyoo yaa abboo. Irreecha jettanii lagatti yaatanii. Duuniyaa kanarraa waggaa kumanteessu. Koottu as deebi'ii rabbii kee yaadadhu. Musliima jedhee namni gariin nama. Musliima jedhee namni hedduun isaa. Waan biraa gabbaraa rabbitti waa makaa. Waan biraa gabbaraa rabbitti waa makaa. Zaabanni keessarruu zabana boodaati. Koottaa as deebi'aa yaa ummata daraa. Nuti kan gabbarru rabbii tokko qofa. Maallaqarraa gootu ummata hadaraa. Yaa ayyoo yaa abboo lakkin sobamini. Shayxanaan nafsi yaa wallaas hin dagini. Akhiru zamanii kuni maalinni. Lagatti yaatanii kan nagaa muuddanii. Rabbirraa baddanii wallaa salphattanii. Irreecha jettanii walitti yaatanii. Maal gootu lagarraa mee isiniin kuni. Maal gootu lagarraa mee isiniin kuni. Barakkanan turre Nabiyyil Mustafaan. Alayhi salaatu wassalaam yaa Nabiyyil Mustafaa. Kan akka keessattuu hin jiru asirraa. Kan akka keessattuu hin jiru asirraa. Duuniyaa kanarraa kan sitti madaalu. Lakkin dagamini yaa ummata gaarii. Sunnaa nabii keenya Mustafal Muktaarii. Koottu as deebi'ii isa kana laalii. Lagatti yaatanii kan bishaan muuddanii. Sunnaa nabii keenya maalitti dhiiftanii. Irreecha jettanii lagatti fiiddanii. Jireenya addunyaa abadan seetanii. Rabbirraa baddanii wallaa dagamtanii. Zaabana as duraa waa hedduu hojjettanii. Dhakaallee muuddanii lagatti yaatanii. Amma maal gootanii lagatti yaatanii. Qalbii obsobdanii wallaa dagamtanii. Qalbii obsobdanii irreecha jettanii. Haqaan gabbaramaan rabbii tokko qofa. Ahadul ahadii burqaan dhumne baarii. Koottaa as deebi'aa yaa ummata nabi Muhammadii. Koottaa as deebi'aa yaa ummata nabi Muhammadii. Irreecha jettanii lagatti yaatanii shirkitti of naxxanii. Tana beeki garuu rabbiin siif hin dhiisu. Koottu as deebi'ii gabbaramaan hin jiru. Ahadul ahadii malee. Nu rabbiin gabbarraa hin gabbarru waan biraa. Guyyaa asii deemtee qixaataaf siif jira. Gaafa laadii buutee ol deebisaan hin jiru. Firaa fi ollaa kee si biraa yaasanii. Janaasaa kee fuudhanii qabritti hin fiiganii. Jireenya addunyaa keessummummaa teessaa. Maaliif rabbiin dhiiftee waan biraa gabbartaa? Maaliif rabbiin dhiiftee bishaaniif dhagaa muuddaa? Luka keetiin deemtee shirkitti of naxxaa? Koottu as deebi'ii yaa ayyoo yaa abboo. Koottu as deebi'ii yaa ayyoo hadaraa. Koottu as deebi'ii yaa abboo hadaraa. Koottu as deebi'ii yaa qeerroo fi qarree. Gabbaramaan keenya rabbii tokkocha qofaati hin garree. Yoo itti irkattee kan yoomuu si jalaan cabne. Ka rahmata ofiitiin garaa sirraan muranne. Hanga laga baatee dhakaa bishaan muddu. Koottu as deebi'ii rabbii kee kadhadhu. Waan ati kadhattee hundaa sii dhagaha. Garuu inni hin ariifatu. Wallahi akka namaa tokkochummaa rabbii namni nama mormitu. Addunyaa tanarraa yeroo jiraattanii. Laga sanuu muudaa ittuma dhiisaati. Jireenya addunyaa abadan hin teessu. Garuu guyyaa asii deemtee gaafatamuun kee hin oolu. Maal jettee himtaa deebitee kaafamuun kee hin oolu. Maal jettee himtaa deebitee kaafamuun kee hin oolu. Qaama kan kee hundaa maal dalayde jedhee si gaafata rabbiin. Guyyaa gaafa sanaa deebisaan kee maali? Hoo dhagaa fi bishaan muddu santu siif baha ragaa. Guyyaa boruu dhagahi siif himaa. Waan karaa siif ta'a. Salaata shanan kee waqtitti salaati. Ji'a Ramadaanaa kan waggaa dhufu yeroo isaa eegi qophaa'i soomadhu.
Duniyaa qabaattus hajjiillee dhaqadhu. Haraamarraa fagaadhu, kheyrii dalagadhu. Masgiida rabbiillee dhaqii salaatadhu. Rakkataa gargaarii dhibamaa gaafadhu. Wallaahi ni milkooftaa, waan yaadde hundaa ati ni argattaa. Irreecha jettanii yoo lagan yaatanii, dhagaaf bishaan muuddanii waan nama ajabaa. Irreecha jettanii lagatti yaatanii, dhagaaf bishaan muuddanii. Milkoofteettaa laata yoo itti yaaddanii. Milkoofteettuu laata yoo itti yaaddanii. Shirkii jalaa baateertaa laata yeroo itti yaaddu. Kottu as deebi'i yaa nama waa yaaddu. Kottu as deebi'i yaa nama waa yaaddu. Shirkirraa fagaadhu, kottu to'ibadhu. Sii dhiisa rabbiin inni akka namaan jiru. Sii dhiisa rabbiin inni akka namaan jiru. Assalaamu alaikum yaa ummata musliimaa. Kan fagoo kan dhiyoo hundi ilma namaa. Hanga wal agarruuf nagahaan naa tura.